إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا دجي سرا أجور كثيرة في دقيقة غلطة هدوته دقيقة تكخيزت دلقوا وانجور رايدوبا خنا خيزت هقاتو فكينيا إرادبتني دقيقة تكخيزت قل هو الله أحد ترى ديدما قرأوا دنديسا. إذا ترى تك قرؤون قل هو الله أحد ترى تك قرؤون جزاء قرآن نما جوزة خدن قرئت لكام جل دقيقة تك خيزت قل هو الله أحد ترى ديدما قرأوا دنديسا ترى تك قل هو الله أحد قرؤون أمو تعدل ثلث القرآن. نبي محمد صلى الله عليه وسلم سورتنا ترى تك قرؤون جوزة خدن قرؤتي كتويتي جيجن خنا ديبي هقو ترى ديدما قراتي مال جتو akka nama quraana taraa jaha buusee ta torbaffaa juuza digdammaffaa ragee akka lakkaamaa jedha. Inni kun ganaa deebi'ee harfi kalimaa takka takkatti hogguu deebifte. Kalimaatti harfi takkarra laa aquulu alif laam miim hadiisatti nabi Muhammad nu barsiise sanka. Harfi alif laam miim harfiin takka galata 10 jee sanitti gaafa deebifte immoo taraa takka qul huwallahu ahad qaraatee fixuun sawaaba kheyrii 1400 taraa takka ichi qaraatee ichi baasuun kheyrii 1400 daqiiqaa takkatti taraa 20 qara'uu dandeessaa. Taraa takka qul huwallahu ahad qara'uun juuza 10 akka nama qara'eetii. Akka nama daqiiqaa takka keessatti meeqa qara'uu dandeessa? Taraa 20 qara'uu dandeessa. Taraa 20 qara'uun meeqa ta'ee tarkama? Taraa 20 ka 20 meeqa ta'ee tarkama? Taraa 20 qara'uun sun jazaa keessatti meeqa ta'ee tarkama jenna? Jazaa keessatti akki inni ta'ee argamu qur'aana taraa jaha akka nama buuseetti ilaalamaa. Daqiiqaa takka keessatti qur'aana taraa jaha buusuu dandeessaati. Akkasitti bakka sani bobba'uun sirraa barbaada. Daqiiqaa takka keessatti akka nama quraana taraa jaha buusee taraa torbaffaa juuza digdammaffaa irra gahee akka akkasii kun fadlullaahi yu'tiihi man yashaa tola oolina rabbii taheeti akkas ilaalamaa jeni. Eeganaa irra deebi'ee akkasuma ammas baarakallaahu fiikum suuraa faatihaa daqiiqaa takka keessatti meeqa qara'uu dandeessa? Daqiiqaa takka keessatti taraa 7 qara'uu dandeessa. Taraa 7 harfitti hogguu lakkooyte akka sawaabaati ammoo harfitti hogguu lakkooyte akka sawaabaati taraa takkatti akka sawaaba 2400 yooniif taraa 7 qaraate akka sawaaba gizee deebifte taraa 7 daqiiqaa keessatti dandeessa. Kana hunda daqiiqaa takka keessatti dalaguu dandeessa. Akka 7 qara'uu sanitti hogguu deebifte sawaaba 9800 toltuu 9800 daqiiqaa takka keessatti dalaguu dandeessaayii gaafii takka kophan mataa keetii kennita. Daqiiqaa takka keessatti juuza jaha buuftee quraana taraa jaha buuftee taraa torbaffaa irra deebii daqiiqaa juuza 20 irra ga'uu daqiiqaa takka keessatti laffaatii kanaa ni dandeessaayii jette. Naam. Edaa umriin teenya tun qaali fadlu rabbika waasi. Tolli Rabbii keetii bal'aadhaa jechuu akkana si hime. Akkasuma ammas daqiiqaa takka keessatti taqdir an tahfaza aayatan qasiiratan min kitaabi rabbika, aayata takka haffazuudha dandeeysa. Kitaaba Rabbiirraa daqiiqaa takka keessatti aayata takka haffazuudha dandeeysa. Akkasuma ammas daqiiqaa takka keessatti taqdir an taqra safhatan min kitaabillah, safaa tokko kitaaba Rabbiirraa, Qur'aana fuula guutuu daqiiqaa takka keessa fixuudha dandeeysa. Toltuun tuni akki isiin itti qaaliidhaa dhageessee jirtaa misilaawu? Haa, akkasuma ammas daqiiqaa takka keessatti laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Daqiiqaa takka keessa taraa 20 jechuu dandeessa kalimaalee amma dhageessu tana. Namni immoo taraa 20 akkana akkamma dhaga'ame kanatti namni jee akka nama gabra saddeet bilisoomseeti min waladi Ismaa'iila, akka nama bilisoomseeti fi sabiilillah. Bilisoomsuun kun dirqama kee, haqa kee waan irraa qabdu walabaa Rabbiif jecha si dhiise jechuu beekadhu. Kana keessaa'u shanyii maraxamtu sadaqaan gizee dalagan atqaahum lillah laal irra Rabbi sodaataa isaaniitu sawaabatti kaanitti irra caala. Hadiisatti immoo cufa waan tiruun isii jiituu keessattuu galanni haa jiraatu kanaa irra caalaa, inni kun sanirra akkana jechuudha. Namni daqiiqaa takka keessatti laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir daqiiqaa takka keessa taraa 20 jechuu dandeessa. Inni kun gabra bilisoomsuu kanaatii fi kana qixxaawaa. Akkasuma ammas daqiiqaa takka keessatti laa ilaaha illallah, gabbaramaan dhugaa Rabbi malee hin jiru jechuu kana daqiiqaa takka keessa taraa 50 jechuu dandeessa. Isii tana darajaa isiidhaa beeytaa silaati. Laa ilaaha illallaan waan islaminaadhaan duratti seenan, waan ittiin islaamawanii, waan gaafa du'an duniyaarraa duniyaa ittiin farraman. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illallah dakhala aljanna. Namni booddi jecha isaa laa ilaaha illallah ta'e jannata seenee kaja'an san ta'a beeke. Akkasuma laa ilaaha illallah, gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, dhugaadhaan jaalalumaaf jecha ee wallaahi Rabbi malee numan jirre narraa gadi dhugaadhaan akkanaa beekan. Numan jirre tun dubbiin dhugumaa waa takka itti nafne du. Akkasuma ammas jaalaluma Rabbii barbaade jette ee jaalaluma Rabbii barbaadaan akkana jedha. Haqa Rabbiiti ka kanarra dhugaadhaan hin jirre, laa ilaaha illallah, gabbaramaan dhugaa Rabbi malee hin jiru. Ni dhugaadha barbaachisumaa'u hayyee si bira dhugaadhaa dubbiin tun. Maaliif jette? Ni haqa Rabbiitiif hin jee, jaalala Rabbii barbaadaaf hin jee, ikhlaasa jedhama. Namni akkasi jee ibidda seenuu Rabbiin isarratti haraam godhe jee nama akkas jeesa. Hadiisa kaanitti jannata isa naqa jee alaamaa kaana ma'amaa kaana min alamal kheyriirraa waan isaa wajji tahee wajjiini Rabbiin jannata isa naqaa jee jedha. Akkasuma ammas laa ilaaha illallaan afdalu zikr, irra caalaa zikriitiin, irra caalaa zikrii, afdalu maa qultu ana wan nabiyyuun min ba'di laa ilaaha illallah. Nabi Muusaa Rabbii isaa gaafate, irra caalaa waan itti si zakkaru yaa Rabbi je'ee gaafate jedha. Wa in kaana fi sanadii nazar, hadiisni imma dhageesse caalma irra qaceelche, caalma zikrii kanaa irra qaceelche. Dachii samiin odoo laa ilaaha illallaadhaan mizaante kanaa irra caala jechuutti hime jedhe Rabbiin Nabi Muusaa. Laa ilaaha illallah akka kanaa irra caala jeen jedha. Kanaatu afdalu zikr, irra caalaa zikriiti. Daqiiqaa takka keessa meeqa jechuu dandeessa jecha akka darajaa qabu kana. Akkana jannata seenaniin, islaminna ittiin seenan, duniyaallee kanaan ittiin ba'an, akkanatti kan nama qalbii nama laa ilaaha illallah jee ibidda keessaa baasaa qiyaamaa kajaan, man kaana fi qalbii mithqaalu dharratin min iimaan, ibidda keessaa baasaa kajaan kun guutuun isaa fadlii kalimaa tanaati, illaa man ittakhadha inda arrahmaani ahdaa, fadlii kalimaa tanaati. Isii tana meeqa jechuu dandeessa? Daqiiqaa takka keessa taraa 100 jechuu dandeessi. Hayyee. Akkasuma laa hawla walaa quwwata illaa billaah kanzun min kunuuzil janna. Kanzii, dilbii, dilbii jannata irraa taate. Akhrajaahu fi sahiihayn. Inni kun kalimaa tana daqiiqaa takka keessatti taraa 40 jechuu dandeesse. Waan inni eegalee bu'ii mulaa kitaaba asirra jiru kanaa qaba laal. Kanarra deebi'ee hogguu kana kalimaan tun ulamaan ka Sheekh Islaam rahimahullah akki jedhan: namni ba'aan duniyaadhaa yoo si jabaatte, qul laa ilaaha illallah, laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yoo ilmii fi amala ibaada waan takka barbaade deemta, wanni ati barbaade deemtu barbaachiisaa yoo kasirratti jabaatu taate, laa hawla walaa quwwata illaa billah kanaatu meeshaa laaffisay. Ba'aa si ulfaatte, ba'aa si guddatte, wanni ati ittiin ba'atuu dandeessu, ba'aa ittiin ol fuudhuu wanni dandeessuun laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jechi Ibnu Taymiyaadhaa akkana Majmu'ul Fataawaa achirra jira. Asirra deebii kanzun min kunuuzil jannaa hadiisni kun akkana irraa hime. Ulamaan kalimaa tanaan akkana jedhaniin: amriin diinii duniyaa guutuu yoo sirra jabaattee humna harkatuu barbaadde, ilman diinan wa duniyaa yoo humna harkatuu barbaadde, aboo gargaarsa feete, laa hawla walaa quwwata illaa billah kana heddummeessi jeenji. Gargaarsaaf ta'uu irratti hogguu azaanan azaana, hayya ala salaa, hayya ala falaa, toltuu meeshaan toltuun dalagan tanaa dhageessi ati hoggas. Barammaatis qaraa ta'e adilla sii ta'an sitti himu jira. Gizee hunda mu'azzin jalaa gizee deebisan akkam jedhan? Hayya ala salaa, hayya ala falaa, qulu laa hawla walaa quwwata illaa billah. Hayyee, hogguu kana kheyriidhaaf gizee owwaattu kam jettee owwaattaati? Meeshaan ati kheyriin dalaydu, nadaajiin kheyriidhaa maali sii hime inni sun? Salaata koottaadhaa, koottaa gara salaataa jechuudha, hayya ala salaan sun. Yaamina kana owwaatuudhaaf humna yoo ati naa goote malee hin qabuudha. Ahaa, akkaan yaamina owwaadhuu fi laa hawla walaa quwwata illaa billaahi qaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kadiin akkanaa karaa nu godhe duuba. Kanarra deebi'ee, ibaadallah, jecha kana daqiiqaa takka keessatti taraa meeqa jechuu dandeessa? 40 jechuu dandeessa. Akkasuma ammas daqiiqaa takka keessatti subhaanallahi wa bihamdi taraa 100 jechuu dandeessa. Hogguu kana jettu kam jechuu? Subhaanallahi wa bihamdi jechuu kana taraa 100 jechuu dandeessa daqiiqaa takka keessatti. Hadiisa keessa sabatee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akki jedhan: namni taraa 100 subhaanallahi wa bihamdi, Rabbiin qulqulleeysa faaruu isaatii wajjiinii, Rabbiin qulqulleeysa, waan isaan hin mallerraayin isa qulqulleeysa namni jee jechuu beekadhu. Waan isaan hin mallerraayin isa qulqulleeysaa, guddina isaatii wajjiiniin isa faarsaa namni jee, namni kana jee taraa 100, Rabbiin dilii isaaf araarama, diliin isaa sun odoo akka hoomacha baharillee taatee jedhan. Hay, taraa 100 nama jee akkam? Subhaanallahi wa bihamdi akka dhageessa kana taraa 100 nama jee, Rabbiin dilii ni araaramaa fi diliin inni dalage sun bal'inni heddumminni isaa odoo akka hoomacha baharillee ta'ee jedhan. Isa kana taraa meeqa, hangam takka jechuu dandeessa? Daqiiqaa takka jechuu dandeessa. Haya, akkasuma ammas subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, Rabbiin qulqulleeysa faaruu isaatii wajjin, Rabbiin qulqulleeysa waan isaan hin mallerraa. Subhaanallahi hiikkaan jukune Rabbiin qulqulleeysa waan isaan hin mallerraa, wa bihamdihi faaruu isaatii wajjiiniin, guddina isaan malee wajjiiniin isa faarsa, waan isaan hin mallerraayin isa qulqulleeysaa, akka wanni biroo waan gabbaran wahuma arkanii yaaman, waan gabbaran kasaanii akkuma arkanitti maqaa keessa kabaja qaba. Keenya ka islaamaa beeytaa ni beeytami, maqaa keessatti kabaja eeggata diin Rabbiitiif, maqaa Rabbiitiif sodaa diin kanaa, hurmatu haadha diin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Maal jetta? Subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi alcaziim jechuu daqiiqaa takka keessa taraa 50 jechuu dandeeysaa. Isiin tun ammoo hadiisa keessa akka sabate: kalimataani habiibataani ila arrahmaan thaqiilataani fil miizaan, kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Jecha lama gara Rabbi jaalatamtuu kataate, miizaana keessatti ulfaattuu kataate, gara Rabbi jaalatamtuu kataate, miizaana keessatti ulfaattuu kataate. Arraba irratti haffallee kataate. Subhaanallaahi wa bihamdii subhaanallaahi al'aziim. Arraba irratti haffalli maaltu jechuu si kute? Miizaana keessan ni ulfaatti. Ee galanni sii guddaadha jechuudha. Gara Rabbi jaalatamtuudha. Isin tun isii tana daqiiqaa takka keessa taraa 50 jechuu dandeessi. Daqiiqaa takka keessatti taraa 50 jechuu dandeessa. Kun guutuun isaa Subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi al-aziim kana baana. Akkasuma Rabbi qulqulleessu Subhaanallaahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshii wa midaada kalimaati. Daqiiqaa takka keessatti taraa 16 jechuu 15 jechuu dandeesse. Taraa 15. Akkam jechuu hiikkaan isaa? Rabbiin qulqulleessa. Waan isaan hin malle irraa isa qulqulleessa. Faaruu isaan maleen isa faarsuudhaa wajjiin, guddina isaan maleen isa guddisuu kiyyaa wajjiin, lakkooysa waan inni uumee hundaaniin isa qulqulleeysaa waan isaan hin mallerraa. Akkam jechuu? Lakkooysa biyyeedhaan beeytaami? Lakkooysa waan kullamaa si wallaahi waan Rabbi malee jiru sammuu tee keessa waan sii dhufe kana hunda akka tasbii gooteeti, cufa waan Rabbiin uumee akka tasbii gooteeti taakka lama jedhanii akka dhawan san ni beeytaami. Kana hunda irratti tokko tokkoo isaatiin lakkooysa akka inni kun heddummaatutti an lakkooysan beeku, Rabbiin lakkooysa ni beeka. Ahsaa kulla shay'in adadaa, cufa wahayyuutu Rabbiin dabbate wali qabe gama lakkooysaati. Hundaa hundinuu lakkooysi wahayyuutu Rabbi kee bira beekamaadha. Na biratti hin beekamu, isa bira beekamaadha. Lakkooysa waan inni uumeetiinin isa qulqulleeysa gaafa jettu laal, Subhaanallaahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Akkana gizee jettu san, hogguu akkas jettu san, taraa takka hoggaa jettu, waan Rabbiin uume kana guutuu ka lakkooysi isaa si dadhabsiisu kana garteemi kanatti humna hin qabdu, kana jechuu hin dandeessu, umrii teetittuu fixuu hin dandeessu. Ibaadaa umrii teetitti hin dandeenye waan daqiiqaa hin geenye keessa dalaguu dandeessa. Daqiiqaa takka keessa taraa 15 irra deebi'uu dandeessa jechuu dhageesse maati. Ujuruun kasiiraa fi daqiiqaa. Akkana jedhama haasonni kun hundisaa. Akkasuma ammas waa'ee Rabbi qulqulleessuu kana keessatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti kiyyee jedha. Li'an aquula Subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallahu wallaahu akbar. Akkana jechuu kanaatu gara kiyyatti irra jaalatamaadha jeeyan waan aduun irra baaterra. Addunyaa hundarra jechuun hiikkaan isaa. Hundarra kanaatu jechamma dhageessa kana. Kanaatu gara kiyyatti irra jaalatamaadha jeeyan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Akka hadiisa biroo keessatti immaas ahabbul kalaami, irra jaalatamaan kalaamaa jecha kana jan gara Rabbitti. Irra caalaan kalaamaa jecha kana jan ammaas ba'dal Qur'aan. Irra caalaan kalaamaa Subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallahu wallahu akbar. Irra jaalatamaan kalaamaa gara Rabbitti. Subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallahu wallahu akbar. Akka kanaa ee caalmaya isaa dhageesse. Miizaana keessatti hundarra isin miizaanaa jechuu keessatti ahaadiisa riwaayaa birooti itti jiran maas. Kalimaa tana jechattii gara Rabbi ni jaalatamtiidhaa fi irra jaalatamaa jechaatii fi Nabi Muhammad akkana jechuun jaaladhaa jee miizaana keessatti akka ulfaatti jechuu dhageesse kana daqiiqaa takka keessa meeqa jechuu dandeessa? Taraa 18 daqiiqaa takka keessatti. Subhaanallaahi walhamdulillaahi walaa ilaaha illallaahu Allahu akbar. Rabbiin qulqulleessa waan isaan hin mallerraa. Guddina isaan maleeniin isa faarsa. Guddina isa faaruu isaan maltee wajjiiniin waan isaan hin malle irraa isa qulqulleessa. Kana lamaan wajji qaba jedha. Walaa ilaaha illallah, gabbaramaan haqaa isa malee hin taane. Wallaahu akbaru min kulli shay. Rabbiin guddate. Guddina isaan male akkattiif dubbatetti akkaan beekurra akka ati yaaddurra. Allahu akbaru min kulli shay. Akkana jechuu walaa ilaaha illallahu wallahu akbar kanaatu. Irra jaalatamaadha. Jechattii darajaa akkanaa fi qaqqabaa dhageeyse kan daqiiqaa takka keessa taraa 18 jechuu dandeeysa. Akkasuma daqiiqaa takka keessatti astaghfirullah jechuu kana lafziin ma dhageeyseen daqiiqaa takka keessatti taraa 100 jechuu dandeessa jee. Istighfaarri immoo darajaan isaa namticha istighfaara heddommeeyse Rabbiin dilii isaa araaramu, cinqii jirtu Rabbiin irraa fuudhu, ta ganaa as deemtu akkatti hin dhufne irraa hambisu. Suuratul Anfaali Quraana irra jira kun. Ta buute fuudhuu fi ta ganaa deemtu as deebisu. Wamaa kaana Allahu liyu'adhibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Kanaan ragaadha. Akki jettu darajaa Rabbi araarama Rabbi kadhatuun qabdurraa yoo jette, balaan ta buute fuudhamuu, cinqinsi jirtu sirraa ka'uu hiikkaan isaa. Akkasuma ta ati quba hin qabne taas deemtu sirraa deebisu. Rizqii bakka ati hin beekne Rabbi sii fidu. Cinqii jirturraa furmaata sii godhuu. Amrii si jabaatte Rabbiin sii laaffisu. Kunneen galata darajaa istighfaara heddummeessuurraa arkatan jeniin. Darajaa galata istighfaara heddummeessuurraa arkatanii jeniin. Hayyee, akkasuma ammaas darajaa istighfaaraa yoo jettu ibaadaan sirraa qeebalamuu, roobni barakaadhaa roobuu, masnoo, rooba, ilmaan barakaadhaa, addunyaa barakaadhaa, inshiraaha sadrii, jiruu barakaadhaa, gammachuu, bashannana waan ja'an san, wanni ati shittoo itti facaaftee ittiin bareechitu al istighfaar. Inni kun taraa daqiiqaa takka keessatti astaghfirullah jechuu kana taraa 100 jechuu dandeessa jee. Araarama Rabbi kadhatuu darajaa akkanaa fi qaqqabaa dhageessu kana daqiiqaa takka keessatti taraa 100 jechuu dandeessaa jee. Hayyee, akkasuma sallallahu alayhi wa sallama jechuu kana siigaa lafzii ma dhageesse kanaan taraa 50 jechuu dandeessaa daqiiqaa takka keessatti. Nama Nabi Muhammad irra nagaa rahmata buuse Rabbiin sababa takkasii 10 takka yoo ati Nabi Muhammad irra buufte, 10 takkasii yoo ati Nabi Muhammad irratti takka buufte, Rabbiin 10 takkasii sirra buusaa jazaa. Daqiiqaa takka keessa 50 dandeessa. 50 10n gizee baay'ifte meeqa taha? 500. Rahmata akkasiitii fi galata du'aa'ii laal kheyrii akkasii guddoo akkasii daqiiqaa takka keessatti 50 jechuu dandeessa, taraa 50 jechuu dandeessa. Nama taraa 50 jee 500tu jazaa isaati takkasiitii. Sallallahu alayhi wa sallam Nabi Muhammad irra jechuu, nagaa rahmata Rabbi sirratti haa buusu. Ati nagaya si haa godhu jechuun feetu namni siin juumi gaafa Rabbiin siin jee maal jetta? Jazaa dubbii tanaa takkaa jala barbaaddee isaati. Gaafa jabaan si eeybisee dubbiidhaa beeka. Moo akkam? Akka hasaba si as dhiyaatutti bal'aadhaa keessa bal'adhuuti. Laal laal fadlii takkaa darajaa kanaan inumaa hun dhageenyee wujji duuba. Daqiiqaa takka keessa 50 jechuu dandeessaa, takka 10 500 sii jiraa ati. Kana meeqa dalayda daqiiqaa takka keessa dalaydaa? Haya, irra deebi, daqiiqaa takkatti as fudhattee kitaaba yoo qara'uu barbaadde ilmi umrii teetis sii dawaadha, ta uumaa Rabbiitii barakaadha, ta sadaqaa jaariyaa sii taatu daqiiqaa takka keessa kitaaba axanna'u as fuutee ilmi akkasii dhaaluu dandeessa. Daqiiqaa takka keessatti bakka teessu uumaa Rabbii dachii samii keessa tafakkurtee, uumaa Rabbii dachii samii keessa tafakkurtee, warra tafakkuraa warra Rabbiin faarsee jira Quraanarra. Wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati wal ardi, isaan sun eenyu? Isaan sun ulul albaab jee Rabbiin faarse. Warra aqloowwanii jee warra Rabbiin faarse san Quraana san keessa seenuuf wididdirii godhuu daqiiqaa takka keessa dandeessaa. Teesseeti lallal uumaa dachii samii amma teessee bar takka bobbaatee deebita. Lallaa qalbiidhaan bifa uumaa Rabbii wal dhabsiisuu, zaata walirra guddisuu, walirra caalchisuu, akka halkanii guyyaa, namaa fi bineensaa, tadbiir bobbaagalli uumaa Rabbii tun ajaa'iba si godha gizee takka takka. Rabbii kana arkamsiise, dalagaan tun abba qabdi, abbaan kana dalage bilaash hin dalayne, awwarra sitti amanerraa yaa Rabbii. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. نتيجة التفكر. Uuma Rabbii tana keessa laaltee maaliin irraa baata ganaa deebitee kun nagaa fayyaan uumamne wahiif malee ka uumu jiraatu malee ijaaniin laalee harkaa taphni hin jiru jeboo. Hayyee akkana yaa Rabbi yaa Rabbi an sitti amanee jee kanarra dhaabbatee kanarraa waa qara'ee daqiiqaa takka keessa faaruudhaa fi darajaa akkanaa harkatuu dandeesse jedhe. Waan guddina Rabbiitii fi Rabbi sodaadha azamatahu laal laal alkhawfa min Allah waan Rabbi irratti waan guddina Rabbi irra qaceelchu jahannama jannata khawfii fi rajaa waan kanarra qaceelchu daqiiqaa takka keessatti tafakkurtee ati taqdir an taqxa'a maraahila al-ubudiyyaa darajaalee ibaadaadhaa amna dheertuu nama ooftu amna muruudha dandeesse. Waan zabana dheeraa ibaadaa godhan malee itti hin dhaqqabne tafakkura waa'ee jaalala Rabbii keessa tafakkuruu, guddina Rabbii keessa tafakkuruu waan kanaatiin yoo feete yeroo san ati firaasha keetirraa ka ciiftu ta'uudhaa keetii mala jedhu. Waan nama firaasha irra ciisu ta'uu keetii malaa jedhe. Hanga achi dandeessaa hiikkaaju kun ibaadaa hedduu maal kheyrii hedduu daqiiqaa takka keessa dalaguu dandeessa jechuu irratti haasawa qaceelchurraa mawduu akkasiiti duuba. Eegana ammaas akkasuma itti deebi'ee waa'ee itti aansee waa'ee caalmaya daqiiqaa takka keessatti kheyrii hedduu dalaguu dandeessa jecha jiru irratti hoggaa deemte ammaas daqiiqaa takka keessatti gaaritti ajajjee hamtuurraa dhoorkuudha dandeessa. Daqiiqaa takka keessatti magantaa namaa dhaabbattee sawaaba guddaa harkatu dandeessa. Daqiiqaa takka keessatti mobaayila lafaa fuutee rahima murte. Halo, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ammatti rahima murte rahima maxxansitee nama rahima maxxanse Rabbiin ni maxxansa kajaan. Galata namni rahima maxxanse qabu harkatu dandeessa daqiiqaa takka keessa jiru. Daqiiqaa takka keessa waan azaa nama godhu karaarraa fuutee galata akkasii harkatuudha dandeessa. Daqiiqaa takka keessatti harka ol qabdee waan umrii teetii hin dhaqqabne du'aa'ii jaami'a taate du'aa'ii hedduu kheyrii hedduu walitti qabattu jechuudha jaami'a jechuun. Kana daqiiqaa takka keessatti harka ol qabdee Rabbi kadhattee kana milkaa'uudha dandeessa. Hadiisatti kiyyaan irra laafaan irra dadhabaan namaa nama du'aa'ii dadhabe. Guyyaan kun laal guyyaa du'aa'ii keessa heddommeessani keessa irra caalaa isaa arra jummaadhaan walirra dhufuun caalmaya guyyaa jummaadhaa takka. Kana qabaatu jedha. Ka ashrii guyyaa kanaa ta'uu isaa irra wali qabame ulamaan inni kun caalmaya idaata jechuudha irraa dubbatan. Du'aa'iin irra ni qeebalamti. Akkasuma maal dilii guyyaa akkana akkana amata dabreetiif ka amata dhufuun nama araarama jedhan. Kun guutuun isaa caalmaya irra qaceelche. Caalmaya kana hunda daqiiqaa takka keessa dalaguu dandeessan ayyuhal muslimuun ummata kheyriidha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، خير الرا وان دبتمرة آداب guyyaa عيد الأضحى أحكام إساء را إيدي واجبة جي قرين إيد صلاة صلاني إيدا واجبة ورا واجبة جي خيسا كشيخ الإسلام رحمه الله فصل لربك وانحر أدلة خنقبته خان برتمو لكي واجبة متي مالي مالي واجبة متي استهبابا خمس صلاة في اليوم والليلة واجبة. فصل jechuun kun ajaja ajajni waajibinaa dhaqenne yoo iida salaatu baate maal nu godhaawi hayyee akkana irra deebi'ee hukumin isaa akkana jedhan. Waa'ee qalmaa keessatti hoggaa deebi'u immoo eega guyyaa salaata iida dirreerra salaatanirraa qabee ilaa aakhiri thaalithi ayyaami tashiiq guyyaa 3 iida booda hanga aduun seentutti guyyaa salaata iidaarraa qabdee eega iidarraa galan achirraa qabee hangachitti qaluun ni jira hanga guyyaa kana sadeenitti jechuudha. Iida booda guyyaa 3 jechuudha. Hangachin ni jira asirraa kaasee. Allahu Akbariin guyyaa iidaa ammas ganama arraan tana barii arraan tanaa tana ni beeytaami sabiihata yawmi Arafa arrarraa qabee ilaa thaalisi aakhiri ayyaami tashriiq. Laa ilaaha illallah. Allahu akbari, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallah, wallahu akbar, wal amru waasi'. Akkana jechuun asirraa qabee hangachiitti shari'aa jiraatu akkana dubbatan duuba. Akkasuma ammas aadaaba guyyaa kanaa keessaa ulamaan kajaan istiibaaba jaalatamaadha. Dhiqatee guyyaa iidaa ganama waan urgaa'u dibatee jaalatamaadha sawaabaa ja'an. Guyyaa iidaa akkasi dhaquun ee. Akkasuma ammas hoggaa walitti dhufan bilbilaan haa ta'u qaamaan haa ta'u baga Rabbiin guyyaa barakaatiin si gahe si taqabbalallahu minnaa wa minkum waan akkana fakkaatu jecha akkanaa baga Rabbiin guyyaa barakaatiin iida barakaatiin isin gahe jechuu kana tahani'a jaaniin itti wal gammachiisu waan jiru mulakhasul fiqhii lisaali alfawzaan alfawzaan kanarra ka jiru asaabaarraa akki kun arkamee jiraadhaan ni hayyamama ni jira jedhaniin duuba. Akkasuma ganaa deebi'ee karaa dhaqeen deebi'uu karaa dhaqe malee karaa birootiin deebi'uun jaalatamaadha jedha. Mukaalafaan faallaan shari'aadha guyyaa kana keessa haa arkamu mas. Akka uffata shari'aa faallessu, bareeffannaa shari'aa faallessu dhiiraa dhalaarraa arkamuun kuni haraami dhoorkamaadha. Ilmaanitti hin bitinaa, akkasan dalagaa keessaa hin aadeeffatinaa, hin dalaginaa dhoorkamaadha. Akkasuma ammas faallaan guyyaa iidaa filmii kamaleedha, maalaayaanii waan adda addaa guyyaa kana ayyaamu aklii wa shurbii wa zikrillah guyyaalee keessa Rabbi zakkaran kajaan muuziqaadhaa fi maalaayaaniin guyyaa kana kabajuun kaayoo islaamaatii miti. Mukaalafaa faallaa guyyaa kanarraa eeggatu. Almukaalaxa dhiiraa dhalaan waliin makatu haqa waa'ee ajnabiyyaadhaa kan eegganne kunis deebi'ee faallaa shari'aa Rabbiiti. Guyyaa kanaaf kabajaa guyyaa kanaa hurmaa zamana kanaa balleessuudha jaamaa jaaniin. Kun guutuun akka eeggatamu maalaayaan irraa eeggadhu, ikhtilaaxa irraa eeggadhu, uffata shari'a dhoorkaa irraa eeggadhu. Eeganaa deebi'ee qasrul amal aakhira irratti dhaamsi waliigalaa wanni ati taatu. Amata Rabbii iiddi dhufte numa jaan. Guyyaa Rabbii iidaa soomana numa jaan. Hanguma xiqqa kutee deebi'a. Tana iddutti teetiin lakkaa'amu jira. Guyyaa boodaa dhumte guyyaan jaan wayii dhufaa haalli jechuu isin irraanfatin. Wallaahi nama sirraa du'u tokko barbaaddeen agartu. Waa katti dubbatanii fi waa ka dubbatu iddu. Waa ka dhaggeeffatuu fi waa ka if dhaggeeffatu jiru iddu. Namni tokko ka sirraa du'u guyyaa taraa teetii. Wanni haasawa kana keessa si shawwadu takka Rabbi sitti hin qaddariniin siin jedhu waan. Ifirra deebii guyyaa boodaa tokko hayyee guyyaa aboo abaluu du'ee dhufuudhaa deema guyyaa dhanaa lakkaa'u jira. Guyyaan irraa guyyaa gammachuuti. Gammachuu baga Rabbi nuun ga'e akkana jennaa alhamdulillah. Kanuma gara duubaatti wanni ati hambifattu macarrashaa irratti. Zabanaan nan lakkaa'amu jira umrii tiyyaan lakkaa'amu jira. Iida tanan tahin jiraatu nu banne yaa bu'an amata. Yaa boo haalli akkami? Wahuma ibaadaa laaffifteef, wahuma ifi boonteef, yoo lubbuun tee si moote, wahuma if keessaa baatee jilbibbattee Rabbi kadhatuu dhabdeef ifi if ajaa'ibi deebii ganaa. Dadhabamuun ni jira. Na'am dhugaadha. Akkasii bar akkasii maaliif ijtihaada waan jedhan yaalii jabduu maa godhuu dhabde Rabbii keetiin maa boohuu dhabde yaa Rabbi sharrii lubbuu tiyyaarraa hamtuu lubbuu tiyyarraa sittiin maganfadhaa na baasi maa jechuu dhabde lubbuu teetirraa gara Rabbii keetii dheeysuu maa dhabde irrina kee gartee astaghfirullah maa jechuu dhabde akka nama gaafatamaa fuula Rabbii dhaqee jilbiibbatee badii fudhachiisanii gara ibiddaa itti ajajanii akkasitti yaa Rabbii kiyya araarama keetiin kajeela yaa Rabbi qixaaxa irratti qabina irratti humna hin qabu jettee maa if lafa kaa'uu dhabde akka silaa nadaamaa gaafasii asin liqii fudhattee maaliif gara Rabbii tawbaa deebuu dhabde. Irra guddaan guyyaadha irra hedduun guyyaa ka Rabbiin isa keessa nama bilisoomsu ka akka guyyaa kana ibiddarraa nama bilisoomsu ka akka guyyaa kanaa hin jiru jedhan. Akkanaa arra qalbii teetirratti ifirra deebi'i qalbii teetiin firra gattaa'ii qul astaghfirullah fitti hin dhiisin qarshii takka sin kafalchiisu dhugaa Rabbiif fudhadhu lubbuu teetii yaadi aboo nama boochisa Rabbiin kun gaafa nama qabe qixaaxaniin qabaadha siime. Ati ni laalatta moo akkamii? Waan ganaa laalatuu teessu akkasi dhagaamu si qabee si garsiise if yaadadhu if yaadachiisa. Yaa lubbuu tiyyati yaa ta guyyaa akkasii yaa ta cinqii duniyaatu hin dandeenye. Yaa nama cinqiin duniyaatu kan waywaachiftu ati. Aboo kawaa sii godhu hin qabdu. Teetii humaa waa ifii godhuu hin dandeessu namaa waan gootu. Rabbii keetiin waywaadhu nirkattaa gaafa jan eenyu boontee eenyu xifqaaleessuu deemta. Akkana hin ta'in kun guruuraa yaaboo dagamuudhaa hin if hin dagin nama daydu hin qabdu if hin dagin jazaan kun keetii if hin dagin qalbii tee keessa si beeka rabbiinii if hin dagin guyyaa jazaadhaa kana guyyaa caalaa ta'e kana arra ifi jabaadhu amata sa'a akkanaa jiraatuu dhabuu keetiin mala du'aa'ii fi tawbaadha ibaadaadha waa hunda waan gaariirraa waan kadhatturraa yaa rabbi nan mokkorin duniyaa aakhiran nan mokkorin diin keessan nan mokkorin yaa rabbi kanan tanaa fi tana natti hin fidin qul qaama qalbiidhaan if keessaa bahi qalbii teetii fi qaama kee rabbii keetiif if lafa kaahii guddina rabbii keetii beeki isatti haajamaa ta'i akkas rabbii kee abdadhu wa aakhiru da'watii ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin aqimi salaa.